Wanni beektaa kiyya. Ijoolleen amma shamarran irra caalaan keessattuu Dubaay, Suudii kana Bangaal irraallee dhalaatti, Paakistaan irraa dhalaatti, Hind irraa dhalaatti, Suudaan irraa dhalaa jirti. Warri hin dhalle illee buufataara. Yamaniin, Suudiin shabaabni itti fayyadama. Maal qaba mucaan Oromoodha yoo itti fayyadame? Amma fayyadamaa jira. Sana na gube. Gara keenya Mucayyoon ammoo guyyaa tokko masgiida masgiida seenatiin gurbaan ijoollee shaniin deema. Gurbaan profeesii luuccaa gaafa uummata roowuun uummata Lafeen gurguraatti. Abbaa manaatti mana gurguraacha. Duuba eenyuti jettu hin jira. Tapha naan jedhan. Mucaan quraan hin jirte inumaa bar waan biraa diimaan kun maali boo ilma kanaa jeen shishee eenyu seenaan kaabar naan jiru ijoollee tun irratti kun waan biraa rifeensillee nunoo ijoollee waan biraa shari'aa qoqqotaa beektu masgiida isa ganna qabee. Akkam jechuu ishee kana dhaboo dhiisii naan jedhu dubbatini. Hayyee Hussein jeen bira. Gabbee nama biraa gaafadhe maali amri akkasii gurbaan abbaa deema ijoolleen tadha maali jennaan. Kunis akkasumatti dubbiin biyya tanaa qotaan feetu. Jara keenya waan dila takkaa jira amma biyya teenya akka jirutti ijoolleen diddiimattee dhumte. Baadiyyaa tana hunda keessa intalti Baangaalirraa Itoophiyaatti ergaa jirti. Amata 50 booda namni keenya guututti rifeensi luucca fi diddiimaa akka ta'u shakkii hin qabna. Amma Finfinnee tanaa fi Adaamaa yoo dhayte ijoolleen akka jirutti diddiimtuudha. Baangaalii, Hindii, Morokkoo maal waan hunda irraa dhalaa jirti. Ijoollee teenya galchaa jirti garuu gara biyyaatti. Kunillee itti yaadamuu qaba. Amma gurbaa rabbi jajjabina haa kennuu fi dhiirti ammaan booda dubartii adda laallattee bira dhaquu qabdi. Waan dila takkaa jira. Of eeggannaa godhuun barbaachisa. Amma nuti godhuu dandeenyu dhiiraaf ta'eef waan biraa dhaamuu gartee. Of eeggannaa akka Amma muca namni yaada qabdan ka biraa. Okay, ana taasa amma. Yaasin jirtaa? Warri amma hojjetee fakkeenyaaf bakka zayitii san maqaa dhayan warri luka sadii hin dhaabatu hundi keenya rifachaa jirra. Sababni isaa nu caalaa akka faaxee dharrifattu abdii qabaan. Ana immoo ana kamanarra jiru na sururaa jira jechuudha. Dhugaa yoo rabbi mamarra bakki zayitii danfisanii zayitii danfite maal akka taate waan beeku. Gaaf tokko zayitiin natti zayitiin asoo ani argin ibidda gubbarratti akkanatti kaa'ee ol faca'ee wateen an kurree irraa banu ukkaamsaa jira mana keessa ol utaala. Rabbiin na baasa. Hagam xiqqoon takka narra buutee akkam akka ta'e ana beekaa jechuudha. Kanaaf warri luka sadii hin dhaabatu guutuun isaa bakkitee amma zayitii danfisanii namatti gad naqanii maalii amma isin jettan kanatti bakka jirru harkaan qaqqabannee nu hadoodaa jira jechuudha sodaachaa jirra. Dhugaa isinitti maal. Kuni waan baay'ee nama suru. Kanaaf garuu ammas deebi'a. Wanni mucaan kun dalages wanni intalli dalages waan haarawaa miti. Waan sii qajeelcha, waan sii qajeelcha. Zayitii itti hin naqne bar muka gurraacha akka meeshaa sanitti dibame bar zayitii hin agarre gisee itti dibanii jaan ni garsiisa bar viidiyoon. Meeshatti dibame. Muka maal godheree? Muka eegetti gurbaa eegetti galchan sanii itti diban irraa jiisan malee zayitii danfituu miti bar. Akka ijoollee biyya Arabaa wal gootu sammoo. Ee, sun goggogaadha kan ijoollee biyya Arabaa goggogaadhaami kun zayitiin Kun Yaa. Daabbii yookiin abada. Waa dibameef garratti kuta jechuu barbaaddetti reeti. Ee, muka zayitii mukni duraanuu ijoolleen muka akka meeshaadhaa dheeraa buuca kan qabu qopheeffattee jirti. Zayitii itti dibanii wanna godhan akka gartee hin rakkifne jechuudha. Ibanti namni kun abada. Waan akka ajaa'ibaatti godhan. Amma amma kanaaf wanni amma dalagame kuni uummata keenya waan haarawaa miti. Waan duraan jiru. Addunyaan tun akkanumatti wal gargaaraa wal gargaaraa, namni akkanumatti biyya Itoophiyaa kana keessatti namni sadarkama kanatti jechuudha. Qabamuulleen haarawaa miti. An dhiiramee qabee kata qabamtee mana ambaa kana gara duubatiin mataa kanaan itti buutee, qullaa meeshaa kana rarraasaa, guyyaa kana guutuu walii gadi fiigaa oolee marsanii qaban. Ka amma kun qallaa jedhaa bara. Asoo ijoolleen xixiqqoon faana agartu woo woo jedhanii marsanii qaban mara beekaan. Uffata kana yaafatee akka waan mana isaa taatetti mana namaa seenee rafu guyyaatiin. Kanaaf kun in jiraa jechuudha. Asiin seena, achiin qabaa qabaa qabaa. Harkaan ammoo meeshaa qabatee fiiga. Uffata hin qabu. Argee jiraa jechuudha jireenya kiyya kana keessatti. Namni dhiira ta'e ammoo as keessa jiru ka takkaa waan hatiin hin jiru, waan akkanaa kana. Namni rarraafatee jiru ka waan hatiin hin jira jedhee hin yaadu. Biyaansi dhiirtanii dhiirsa dhiirsa qabaddu haa ta'ullee baattu, tan heeruminis haa taatu, ka fuudhinis haa taatu, ka fuudhe mara waan kana haa ta'a. Ka fuudhe mara jechuudha. Dhiirri kuni waan lafa jiru mala uma jiru jechuudha. Qabamuun mucaa kun haarawaa miti. Garuu ammoo akkasuma ammallee dubartii fi dhiirri wal jala waa hatanii waan akkanaa godhuulleen haarawaa miti. Wayita garuu qabamanii jedhan kana diqqo layyetti ilaala. Amma mucaa asirratti fidee footoo isaa agarsiise kana immoo kan qabame kanatu iyyuu goota hawwetti jennee ilaallama. Diqqo ka silaa footoo gadhiisuu hin qabne gadhiisee amma gurbaan sun. Ana ta'ee amma ana ta'ee yookaan irraa fixaa yookaan ammoo footoo gadhiisuu akka hin jiru. Mucaa waan fedhe ta'ee maal ta'ee gadi dhiisuu amma footoon. Amma fakkeenyaaf amma ammadummaan sun biyya wanni keessa jiru kun isii akkamitti yaadaa jedhaa baran. Sila wanni aqlii illee hin qabu guutuun isaa jedhaa baran. Maa amma amma kana fakkeenyaaf intaloon bakka isa hin barbaanne. Eega inni dhufeetiin hin jedhe jalaa batte bakka. Si galee? Ta biraa barbaaddatee fuudhuudha. Intalli immoo mucaan kun ta'eefii jira bakka akka itti waliin raftu laalime. Ta'eefii jira bakka. Fedhii mucattii tanaa, intala tanaa guuteefii jira jechuun namni kun 100%. Bakka kun ammoo mucaa hambaa akka shaantaatti daa'ima hambaa bobatti fannifatee katamaa keessa zooroo ta'e illee gagaminnatii qaba. Daa'ima hambaa fannifatee suuqa ladiiqa keessan deema jedhan, akka shaantaatti bobaa gamaa gamanaatti. Dhokatee deemuu, dafaxaa deemuu qaba. Isiillee ija isiin hojii deemtii, inni mucaa kana guddisa. Fakkeenyaaf akka irratti fakkaatetti jechuudha, mucaa amma gurbaan irratti qabee kana jechuudha. Inni illee dogoggoran qaba. Garuu intala qulqulleeffatee halaalfatee, intalli yoo fiitee jette yookaan xalaayitee jette yoo fuudhe rakkoo takka iyyuu hin qabu. Bakkiteen dogoggorri guddaan inni qabu bakka kana qabamuun isaa immoo nan garramu. Dhiirri baay'een qabamti. Baay'een dhiira jajjabduu ta'e jedhamtu meeqa qabame jedhan laga kanatti, obboleettii. Nama baay'ee, dhiira baay'ee qabama. Dhiirri laga kanatti kufin hin jiru. Laga kanatti illee ka du'e jira. Dhugaa sitti maal? Kan lubbuu fi wareegama qaalii kafalee jira jedhan, wanni dhiirri baay'ee wareegama gurguddaa kafalle. Beekamaan. Walumaa galatti kun gurbaanii tarree jaallanii keessatti galmaa'uu qaba. Tarree jaallan. Tarree qabsaa'otaa keessatti galmaa'uu qabaa jechuudha. Akkasiyaa. Maaliif dhiirri Oromoo qofti osoo hin taane, dhiirri kun waa hedduutti kufa. Tokko waraana deemee kufa, tokko laga kanatti kufa jechuudha. Kan laga kanatti kufe baay'ee jira. Tokko laga kanatti kufa. Tokko ammoo laga kanatti kufee asoo ari'an. Harkaa bahee dallaa cabsee eessaa eessa kutee, asoo ijoolleen xixiqqoon woo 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 jettu qullaa kana fiigee talbuutee isaa fa'a kadhabantu jira. San bira darbee dhiirri jiran akka saala hin qabne an an kalaal an sitti himaa, ka jaartii abbaa gubbaa koree beekan. Waggaa meeqa badee Sumaalee taa'ee galee ammallee jaartii abbaa irratti qabanii. Ammaa Somaalee asitti gurbaanii jaartii abbaa xiqqoo abbaan isaa nama guddaadha irratti qabanii, gartee safuudha godhe jedhanii manguddoon itti baatee gaafatanii jennaan, abbaa jaasan maal rakkoo qaba, ilma kiyyaa na gargaaree jeen. Abbaan moo jabaadha namichi wallahi. Laaltu, ana ammoo ka beeku, an kan qabatamaan beeku, biyyuma keenyatti jaartiin abbaan bareeddi, abbaan nama guddaadha, haati isaa turte kakadu, inni illee guddaa dargaggeessa, abbaan ammoo nama guddaa akkuma jettu kana irratti qabanii jechuun sirri akkuma ajaa'ibaa kanatti oofee Achi eegaratti qaban dallaa cabsee fiigee Sumaalee bade. Namni keenya bar siddatii kana waan gara garaatiin baya. Guyyaa tokko jibbaata intalli wayii mana bakka tokko gallaa beektaa? Nyaata yeroo nan godhu maali wanni akkatti urgaa'u naan jette seentee dhuftee na bira seentee naan nyaata kanneef ni nyaattee ni deemtee guyyaa kaanillee deemteetuma kuduraa wayi dachii kanarratti hambiftee xaraydee fidde intalli faranjii fidde. Maali maali jennaani nyaanni ati gootu baay'ee mi'aa naan jette. Okay jettini amma nama tokko shoppingii jira makiinaa guutee fide irratti hin didu irraa fuudhee galchee. Ni deemtee amma guyyaa kaanii natti dhufte gara girlfriendii ni qabda jettee na gaafatte. Lakki hin qabu. No maaliif na gaafatte jeen. Torbeetti guyyaa tokkoon spaceii siif qabaa naan jette banaa nin qabaa. Yoo na taate si kennuu hin danda'a naan jette torbeetti guyyaa tokkoon banaa qaba. Torbee guutuu ni qabda eenan qaba naan jette torbee guyyaa tokkoon spaceii qaba. Abboo faranjiin tun bari qaxaroo sii qabdi waan kanarraa sii galee. Itti Yaa yaa itti qophooftee proogiraama godhatanii. Anamma ninni kooflaa imimmaantu na qaba. Isiin amma nama ja'a qabdi jechuu bar an torbaffaadha. Guyyaa tokko naa kan nu deemti. Akkamitti jennaani atis guyyaa kan kee qofa natti bilbiltaa. Si dhugaatii. Bakka lifeiidha bakka lifeii si jiraachaa jirti. Si galee? Isiin Amma laal. amma naa kannite nyaata an godhee guyyaa nyaata isi anamma nyaatan guyyaa tokko qofa naa kanniti nyaataniin isii tajaajilaa jechuu bara amma asitti businessa tokko banuu deemti na biratti businessaa bara nama. Si galee? Duuba haga irratti imimmaantu ija tana namarraa waan akkaataa isii. Abbo nama nu kabee nu dhageeffadha obboleeyyan tiyyatitti maali. Kan mucaan barri dargaggeessa jala mucaan ijoollee qabdu.